afaanin jaalala biyyaatiin qabame kan dhaadachaa jiru dursaan sirna darguu koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam hafuurri isaa jaalala biyyaa kun yoo dimookiraasiidhaan hin dabaalamne ulee bulee abbaa irree fi faashistii jibbamaa akka ta'u shakkii tokkollee hin qabu. Haasaan kun haasaa Dr. Hayilee Fidaa Kumsaa onkoloolessa 23 bara 1967tti taasisedha. Jecha kana booda Dr. Hayilee Fidaa ijaa durreetiin akka hamtuutaatti ilaalamuu jalqabe. Meejar Jeneraal Amaan Amdoomii fi qondaaltota darguu kanneen biroo biratti. Salaale hadiin bahuu daalachi guddaanuu hin dadhabe. Bejamoo fardiin bahuu daalachi guddaanuu hin dadhabe. Furiyoo fardiin bahuu daalachi guddaanuu hin dadhabe. Keegaraan akkan bulee saaphannatti footee na dadhabe. Jetteeree ombosaa eega kan hormaataa desinobsaan. Dr. Hayilee Fidaatiif qabsoon asirraa jalqabuu baatullee guyyaa kanarraa jalqabee addaa fi addunyaa Oromoo irraa dhaaleen adda isaa caalaatti qabsoo Oromoo fi mirga dhala namaatiif kennuu jalqabe. Jecha kana booda gaazexaan Yezareetu Itoophiyaa jedhamu sanbannaa dhufuu malee jecha Dr. Hayilee Fidaa osoo hin qabaatiin maxxansa isaa baasuu dhiise. Namni kun maatii hiyyeessaa sirna abbaa lafaa akka gufuu mataa keessa gadi reebaarra bubbulee kan irboo fi gabbarri furiitti darbaa dhufe garuummoo saba guyyaa tokkoofillee garboomuuf hin yaanne kan takka garbummaadhaaf harka hin kennanne osoo biyya abbaa isaa irratti garbummaa mormuu dubbii jiru bulfatee gaafa biyyi humna adiitiin weeraramtu kan dursee biyya baraaree maatiidhuma onnee gootummaa fi oromummaa qabatee mukarraa meeshaalee mana keessaa soqee jiruu fi jireenya achiiqee hin qabne kan dhiibaa ture Oromoota Maccaa Konyaa Wallaggaa Jimmaa Arjootti yoo dhalatu mucaan kun guyyaa tokko laga ce'a jedhee namuu hin yaanne. Waaqni garuu mucaa kanaaf akeeka qaba. Qabsoon Oromoos nama isa dabaaluu kan argate bara kanarraayi. Namni laga ce'a jedhamee eenyuunuu yoominuu tilmaamamees yaadamees hin beekne kun Maccarraan Qaariyee qabsoo abbaa fi sabni isaa itti bututaa dhufe utuu Awurooppaarraan qaxxaamursee mataa dhiiraa ta'ee qabsoo Oromoo fi Itoophiyaa walitti qabaa ta'uu bira darbee hanga lubbuu isaa qaalii bilisummaa walabummaaf birmadummaa Oromoo fi dhala namaatiif kennutti nama imalee hambaa Oromooti. Dr. Hayilee Fidaa Kumsaa. Kapsona tihi jalkande akata kora kubai kaba balina budi. Beresumma yorako, beresumma yorako, oh yeah, oh akita. Beresumma yorako, beresumma yorako, oh yeah, oh akita. Abiyyooti yookaan dhaloota jijjiiramaa Itoophiyaa fi adeemsa sirna darguu jechuudhaan mirga dhala namaatiif ni barreessa. Ni dubbata, ni qabsaa, ni qabsoofsisaa, ni mormaa dhaloota diddaa barsiisaa. Ofirra namaaf dhalatee ilma qaalii Oromooti namni kuni. Qabsaan gameessi kun dhaaba siyaasaa ilaalchaa fi kaayyoo namoota muraasaan lafaa kaa'amee hojjetame keessatti dabalamee qabsaa'uudha. Hanga sadarkaa biyyaatti dhaaba siyaasaa seenaa guddaa qabu kan warraaqsa sooshaalistii guutuu Itoophiyaa yookaan meesoon jedhamu hundeessuudha hanga hoogganuutti. Hoogganuudha hanga dandeettii fi beekumsaan hunda caaluudhaan hayyuulee biyyattiin qabdu hunda of jalatti hiriirsisuutti bira darbees ammoo qabsoo dhugaadhaan mirga dhala namaatiif dhaabbachuu isaatiin sirna darguu yaaddessaa nama turee fi hayyuu siyaasaa Oromoo gurra guddiseedha. Dr. Hayilee Fidaa Kumsaan darguu bakka bu'uudhaan sagantaa warraaqsa dimookiraatawaa biyyaas baasee ture. Hayilee Fidaa ofii afaan Oromaa baratee sabasaaf afaanaadhaaf abbaasaa deebisuuf midhaan inni leemataa hambaarraa nyaatee dhaloonni dhufu akka hin nyaanneef afaan Oromoo qorachuu bira darbee seellugaa afaan Oromoo qopheessuudhaan afaan Oromoo wanjoo saabaa cabsee keessaa baaseera. Ofii dhabamees afaan Oromoo jiraachisee qabsaa'es Oromoo qabsoo dhaalchiseera. Biyya Oromiyaa biyya bishaan daadhiirra jiru wayyoo yaafira ofii yaafira xinnaan gaariirra jiru. Wayo ya biya ofi ya biya tinna garirra.
samane garbu samane tumuda damne male guddas gabarre tinnas gabarre buluda damne male sidamo buam male arina madniftu duam male Dr. Hayilee Fidaan ilaalcha cinaachaa fi dugdaa nama hin qabne hayyuun dhugaa fi qabsaan Oromoo qofaaf osoo hin taane namni akka Oromoo cunqurfame kamuu jiraachuu hin qabu jedham. Ilaalchisaa kan biyyummaatii ilma gaafa giitii kan hundaatis qabsoo Oromoo Oromiyaa irraa baasee biyyaan qixxeessee kanaaf seenaa siyaasa Itoophiyaa keessatti beekamtii fi jaalatamummaa guddaa argachuudhaan quuqamaa dhugaa fi hunda galeessa namaa ta'uusaa agarsiiseera. Qabsaan kun dhaabbilee siyaasaa fi gaggeessitoota siyaasaa Oromoo kamiyyuu dandeettii fi beekumsa siyaasaan caaluun beektota guutuu Itoophiyaa hedduu of jalatti hiriirsisuudhaan guddummaa fi maqaa gaarii Oromoo biyyatti beeksisuu keessatti seenaa siyaasa Oromoo keessatti nama yaadatamuudha. Dr. Hayilee Fidaa Kumsaa jabana hireen barnootaa hin jirre yeroo barnoonni Oromoo irraa ittifamu innaa manni barumsaa Oromoof waakkii akka tasaan carroomee kutaa 1 hanga 5tti arjootti achi immoo mana barumsaa Hayila Sillaasee jalqabaa yeroo sanatti Naqamteetti erga baratee booda qabxii olaanaa fiduu isaatiin carraa gara Shaggaritti malee barachuu argate. Gameessi dhiiraa kun sadarkaa lammaffaa isaa immoo mana barumsaa Jeneraal Wiingeetitti barachuudhaan qabxii daran olaanaa fidullee egereen isaa ni sodaatamee dhumni isaas ni qoratamee barumsa isaa akka ittiin fufnee as dhiyeenyatti waa'ee Oromoo akka hin kaafneef barsiisummaadhaan gara Harar Dadaritti ergame. Hayilee Fidaa yoo yuunivarsiitii irraa maqfamuu qormaata biyyoolessaa qorame hunda keessaa A10 fi B2 fidullee handhuura Oromiyaa irraa gara Maddiitti dhiibame yuunivarsiitii irraas ni jallifame. Dadaritti ergamuun Hayilee Fidaa isaaniif adabbii ta'ullee inni garuu caalaatti Oromummaa Oromoota biraa irraa barachuudhaan beekumsaa fi dandeettii isaa daangaa hin qabne immoo Oromoota qal'oof qooduu fi kan isaanis isaan irraa barachuu isaatti fufe. Booda garuu ammas carraa biraatu isa mudate. Carraa kanaanis Dr. Hayilee Fidaa sadarkaa Awurooppaatti beekamtii guddaa kan isa argachiisu isa taasise. Barrisaa bara 1961tti Hayila Sillaaseen carraan barnootaa Firaansitti Hayilee Fidaatiif kenname. Hayilee Fidaas carraa akka waaqaatiif uumamtee kanatti fayyadamuudhaan hawwii barnootaaf qabu jalaa maseenee ture. Dagachuudhaan gara qe'ee irraa dhiibametti onnee isaa guutuu qabatee malee barumsa isaa xiiqii guddaadhaan irraa adda ba'etti deebi'uudhaan muummee barnootaa ji'ooloojii galuun jalqabaa hanga xumuraatti qabxii 4 fiduudhaan osoo hin jaalatamiin yuunivarsiiticha dirqisiisee achumatti hafe. Daandiin milkii barnoota isaas asumarraa tokko jedhee jalqabullee Hayileen caalaatti barachuu daran guddaa ta'anii mul'achuu isaatti fufe. Namni kun erga waggaa tokko yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisee carraa barnootaa biyya Firaansitti argachuudhaan digirii lammaffaa isaas ji'oofiiziksiidhaan qabxii olaanaadhaan ni eebbifame. Dr. Hayileen akkuma ji'oofiiziksii xumureen soosiyoloojiin digirii sadaffaa isaa itti fufe. Hayilee Fidaa osuma barnoota isaa baratu gamtaa barattoota Itiyoo Iroopp hundeessuudhaan dursaa tureera. Barataan kamiyyuu gara Irooppii yoo deemu dursee isa qunnamuutu dirqama. Dr. Hayilee Fidaa ejjennoo cimaadhaan sirna Hayila Sillaasee waan mormuuf nama barumsaafis ta'e carraa kaminuu gara Irooppii deemuu sirna mootii Hayila Sillaasee akka mormuu fi balaaleffatu waan barsiisuuf Hayilee Fidaa biyyatti akka hin deebine paaspoortiin isaa hirraaqame. Hayileenis carraa gara biyyaatti deebi'ee galee
qabsoo itti jiru jabeessu yookaan immoo barnoota barateen saba isaa tajaajiluudhaaf qophaa'e waan dhorkameef waggaa 2 yuunivarsiitii Firaansitti erga barsiisaa ture Jarman paaspoortii hojjettee fi gara Jarmanitti malee. Akkuma Jarman galeen waggaa 2 yuunivarsiitii Hamburgitti erga barsiisaa ture sirni mootii kufee yoo sirni Abiyootii ol ba'u carraa kanaan waamichi taasifamee fi gara Itoophiyaatti ni deebi'e. Hayilee Fidaan fooyya'insa jiruuf jireenya dhala namaatiif ni hawwa, ni yaada. Yaada isaa immoo ni xiinxala. Dandeettii yaada isaa galmaan ga'u qofa osoo hin taane yaadaan mo'ata. Waan hundaa hin dubbatu ni callisa. Gaaf dubbate immoo jecha arraba isaarraa ba'u dhagaa cabsa. Hayyuun kun of hin jaju beekumsa gumbii guutuu baatee akka nama waan beeknetti of ilaala. Walumaa galatti ilma dhugaa Itoophiyaati jechuun barreessaan kitaaba Hayilee Fidaannaa Yegillee Tizitaa kan Dr. Amaaree Tagibaarotiin barreeffame seensa kitaaba isaa irratti barreesseera. Gaafa warraaqsi darguu injifatee aangoo siyaasaa qabateerraa kaasee Hayileen biyyatti deebi'ee uummata bifa addaatiin gurmeessuun sosochii siyaasa Itoophiyaa keessatti uumuu fi walunkura siyaasaa kana keessaa dhaaba siyaasaa hundeen isaa uummataa hundeessuun hawwii fi mul'ata isaa guddaa ture. Hiriyaan Dr. Hayilee Fidaa Dr. Amaaree Tagibaaroo kitaaba isaa Hayilee Fidaannaa Yegillee Tizitaa jedhu fuula jalqabaa irratti akka barreesse irratti yaanni Abiyoot lijoቿን ትበላለች jedhu Dr. Hayilee Fidaa fudhatee deeme. Hayyuu qabsaa fi dhugaa kana jedha. Ce'umsi sirna mootii irraa gara darguutti taasifame ayyaariitii guddaa waan of keessaa qabuuf abdiin jireenyaa fi burjaaja'insa siyaasaa yoo mudatu Dr. Hayilee Fidaan garuu tasgabbii cimaa uummata keessatti uumee ture. Walunkuraa fi morma jalatti wal qabu dhaabbilee siyaasaa Yaappaa darguu fi meesoon gidduutti uumame keessatti dhaabbileen siyaasaa lamaan hafan injifannoo qawweef yoo kennan Hayilee Fidaa garuu ilaalcha dimokiraatawaa kan gabbartoota qisanyaa fi ashkaroota giddu galeessa godhatetti amana ture. Biyya Oromiyaa biyya bishaan daandirra jiru wayyoo yaafira ofii yaafira xinnaan gaarirra jiru wayyoo yaa biyya ofii yaa biyya xinnaan gaarirra jiru. Ajjaa saammanee garbuu saammanee tumuu daadamne malee guddaas gaabbarre xinnaas gaabbarre buluu daadamne malee sidaamoo bu'an malee aarri nama dhiibsuu du'an malee. Yoo Firaansi turetti maarkizimii Sooviyeet deeggaruu bira darbee miseensa kooministii Firaansii akka ture Reenii Raaffoort barreesseera. Hayilee Fidaan akkuma Dr. Nagada Gobazee waliin waamichi Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaamiin taasifameefiin gara biyyaatti galee mana kitaabaa Tiqdam jedhu banuudhaan kitaabota maarkizimii Leenizimii dhaadheessan alarraa galchuudhaan osoo gurguraa jiru Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaamiin muddee 1975 Dr. Hayilee Fidaa biiroo ijaarsa dhimma uummataa yookaan poomaa akka hoogganan muudamni ni kennameefi. Hayilee Fidaas beekamtii guddaa Yuuroopitti argate caalaa biyya keessattis nama beekamaa ta'e. Kaayyoon poomaa dargiin deeggarsa guddaa hawaasarraa akka argatuuf dhaadheessuudha. Dr. Hayilee Fidaa hoogganaa poomaa yookaan ijaarsa dhimma uummataa ta'ee osoo hojjetu sagantaa warraaqsa dimokiraatawaa uummata Itoophiyaa yookaan meesooniin kan baase. Dhaadannoon meesooniin Itoophiyaa Tiqdam yookaan Itoophiyaan haa dursitu kan jedhu of keessaa qaba. Kaayyoon meesoon tokkummaa warraaqsa hojjettootaa qonnaan bulaa fi burjaa xixiqqaa tarkaanfataatiin fiwudaalizimii, impeeriyaalizimii fi kaapitaalizimii barbaadanii dhumarratti riippaabilika dimokiraatawaa uummata Itoophiyaatu uumame. Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam warraaqsa dimokiraatawaa biyyaalessaa fudhatame hojiirra ooluu isaa hiriira Eebla 20 bara 1976 irratti ni beeksisanii. Dubbiin osuma kanaan jiru poomaan mormitoota siivilii wajjiniin wal qunnamtii cimaa uumuunsaa laafaa deeme. Cunqursaan ittuma fufee. Komii fi imannaan mararoo fi mormiin uummataa suutuma suutaan wal dhaluusaatti fufee. Loltoonni biyyattii keessa turan kan baadiyyaatti galanii hojii warraaqsa uummataa Itoophiyaa irratti akka hojjetaniif ergamanis
dhiisanii gara magaalaatti suuta suutaan deebi'uu jalqabanii. Gidduu kanatti EPRP fi Meeson gidduutti wal dhabdeen hamaan ni uumame. Qaamni Hayilee Fidaatiin hoogganamu sirna darguu yoo deeggaruu barbaadu, EPRP'n ammoo ijjatee darguu ni morme. Darguun faashistii fi mootummaa abbaa irree qawween uummata ukkaamsu jechuudhaan mormii isaatti fufe. Hayilee Fidaa Maamman Rashaad fa'aatu ittiin si katabe. Baarootumsaa kufnaa warri ogaade qubate. Magarsaa barii higgazuu bantii yoorii faboo malleenca kudhanii tulumate. EPRP'n takka ture ammoo sagantaa siyaasaa isaa guutumaan guututti kan Meeson deebisee yoo baasu deeggartoota dhaaba warraaqsa uummattoota Itoophiyaa yookaan EPRP fi Meeson gidduutti wal hubachuun ni dhabame. Deeggartoonni paartii lamaanii kamtusa kamirraa maaliin akka adda ba'u hubachuudhaaf turjummaana guddaatu isaan barbaachisaa ture jedha Otuwaas barreeffama isaa keessatti. Walunkurri siyaasaa kun itti fufus Dr. Hayilee Fidaan garuu ammas walitti dhufeenya dargii waliin qabu didee cimsachaa deeme. Agayya bara 1975 Hayileen koree dhimma siyaasaa dargii kan ture Sisaay Habtee waliin rakkoo Eertiraa keessa jiru furuudhaaf biyyoota Arabaa 6 wajjin mari'achuu murteesse. Mariin kun karaa nagaan xumuramuu waan dadhabeef gareen lamaan gara wal aleeluutti ce'anii. Wal aleellaa kanaan jalqaba kan harka saaqate Tiyoodor Baqqalaa yoo ta'u, Tiyoodor Guraandhala 25 bara 1975tti ni ajjeefame. Tiyoodor Baqqalaa yeroo sanatti miseensa Meesonii fi hoogganaa tokkummaa hojjettoota guutuu Itoophiyaa ture. Wal aleellaan kun goolii diimaa jalqabaa yoo ta'u, aleellaa kanarratti kan mo'atame EPRP'dha. Waraana kanarratti namoonni 100 lakkaa'aman kan wareegaman yoo ta'u, murni hafee Finfinneedhaa gara Tulluu Asimbaatti baqate. Qaamni warraaqsaa uummattoota Itoophiyaa yookaan EPRP'n baqatus halli jiru Hayilee Fidaafis ta'ee Meesoniif jijjiirama tokkollee hin finne. Dubbiin osuma kanaan jiru adoolessa 10 bara 1976tti fonqolchi koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam aangoorraa buusuuf yaalame osoo hin milkaa'in hafuusaatiin koree dhimma siyaasaa dargii kan ture Sisaay Habtee guyyaa 3 booda gargaartota isaa 17 waliin ni ajjeefame. Baruma kana bara 1976 jechuudha mormiin cimaan Meesonii fi mootummaa darguu gidduutti ni uumame. Baruma kana bara 1976 jechuudha mormiin cimaan Meesonii fi mootummaa darguu gidduutti ni uumame. Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaamis miseensota Meeson mootummaa isaanii keessatti aangoorra jiran aangoorraa kaasuu ni jalqabe. Haaluma kanaan filannoo ministeerotaa bitootessa 11 bara 1977tti gaggeeffameen Meeson keessaa namni tokkollee osoo aangoo hin argatiin ni hafanii. Waxabajjii 14 bara 1977tti hoggansi Poomaa yookaan warraaqsi ijaarsa uummata Itoophiyaa Meeson irraa ni fudhatame. Yeroo kanatti Dr. Hayilee Fidaa fi miseensonni isaa osoo hin dursamiin dursanii mootummaa darguu irratti aleellaa gaggeessuudhaaf hoogganaa Meeson Hayilee Fidaa dabalatee hojii raawwachiiftonni 19 miseensota 500 waliin ifatti osoo hin taane dhoksaadhaan socho'uun tooftaa qabsoo isaanii gara riphee loltummaatti jijjiirrachuuf ni murteessanii. Guyyaa 5 boodas koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam ifatti ba'anii Meeson ni balaaleffatanii. Agayya 26 Dr. Hayilee Fidaa fi hooggantoonni Meeson qabamanii mana hidhaatti guuramanii. Namoota guyyaa sana marfaman keessaa kan miliqeeyyaman galee Dr. Nagadee Goobazee qofaadha. Kutaan lammaffaan hambaa keenyaa kun torbaan itti fufama. Salaalee hadiin ba'uu daalachi guddaanuu hin dadhabe. Bejamoo fardiin ba'uu daalachi guddaanuu hin dadhabe. Furiyoo fardiin ba'uu daalachi guddaanuu hin dadhabe. Kee garaan akkam bulee saaphannatti kootee na dadhabe. Jetteeree ombosaa eega kan hormaa taate sinobsaa.